Guys, jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii keenya nageenya keessan bakka argatanitti isiniif haa baay'atu jecha har'a gudii qabadhee dhufe waa'ee Roozaatii fi Sa'aadaa. Laalaa kun ajaa'iba. سعيد حبيبي يا ده سعيد تسجل فكات يا بلادي يا وان سعيد ما ديسي كان يتون لا سوان سعيد ما دي وان زموني انا وان براسن كانوا سعيد انا مغاري يا سيد ميني سعيد والله يا لتي بتمني بيك سعيد ايه سعيد جرو الدنيا رتي علم الى كسعيد نجرا يا سعيد بر كلبين كاجتين كوسط كلهم ودات سعيد ما ماكينه اني اوف ماكينه الجني شو او حسيت ما سنتي ما ممكن يا بلادي لما كنت دغتي وني كنت سي ولا نجري كنت انا قلت بعده نجري يو انا سعيد تسيني سي سعيد نتي قلنا كاستيتي ماكينه بايتي كان الشرب قرايه بلدي الشرب قرايه مال سعيد ماكينه كبر تيري ماكينه مال سعيد وامرات جا انجبني برسا عداي سعيدون كنت برتي الدنيا نسا أما يوكم إذا تكتب كبر الأقيمي مي سعادة أنا تقولي ما تعرفني أنا تقولي رجال أنت تيم رجال التامي هي أكون ندي تون أما ندي نجين أو تفيرا ينفعلوا قالوا أنا رانا فني بيتان برسا يكون كذا كتير يو أتيك أبتك أباجة بس سعيدون كبرتشومي كم هي بنات تكتب كتبتم تكتب فاني تيجي سعيدون هذا لا لا والله بالله هنا أنا كذا سمعي أنا سونو تيواني جل ودانو هفتي أجودا يا بلي هذا يزوداتي سي وان زي كاي بدي سي تسمعي يا تسمعي سي إيه باتي غروزا نبي دي ساعة فولا جري كاسي كنا هو كم سكون ده أكمل نقول أنا جنب الكيسة أنا جمعتي سيدون بدي يا بنتي أتي أكمل أتي إني من جنب ده سيدون سيفوده إيه ما نقول من بدي سيدون هاي جتون ديستة ما شاف الدنيا كنا سيدون ما رباب سنجرا جرا يفوده نعم ما شاف والله تقولي ناس اللي بيتا هاي والله ناس اللي بيتا هاي أتم مساعدة دوكمان جرا سيدون جاله دوكمان أكس نانيا جاله دوكمان جاله أنا بنتي جاب تفيدا ما قال بينك ما سجاب ترى زالي زالي اللي بيتا متى إسا ما نتاكل زالي زالي أنت دي نما جرا دي أستاذ تدرلا سيدون رسكيس سعادة نما جرا دي كيشو مسين كافو كيشو مسين ديستة ميغا ديستة يو أنا ما براس رجال جريات جالته يو أنا كلا ده إني سيدي جالته ده كونغو يو يو ديسة كارا كونغو يو أنديسة كارا كونغو بيو جالت أنديسة ميري بكا إيه أنديسة كارا كونغو بيو جالت أي أنا لا بوكاري هيروما هيروما ديمي أما ساتي أما ساتي أما كنا ديمي يو أنا بوكاري تينيروما هاي هيروما جالسان كيسني كملة إلمان كيسن سيبود بساكم بدي مريض على بازلا ما أنت تتعرف ترى بدسك يو أنت إذا هيروما أنا لا بوكاري ما هيروما نايم نعم جالسك يا متك جالت دانك Guys, hojii akkuma argitanii turtan hordoftoota koo maali wanni akkana na sodaachisi guys akkis na goggochaa jira na argufaa jira dhugaa na sodaachisi maalittanii yaaddan garuu isin akkamitti yaaddumi Sa'aadaan Roozaa irra Sa'idoo fudhachuuf qophii Sa'idotti jalaa yeroo qophii ani kan nama rare Roozaan Sa'aadaadhaan ati hiriyaa ta'e tana miti hiriyaa kooti miti wanni badaan akkana qunnamuun feeta isiin yaaddetti isii miskiinniti itti haasofti waan kana dhufaa fi jiraa quban qabdu waan namii dhufeetame Sa'idoon akka inni osoo dhibballee fuudhee gadi taa'uu hin dandeenye ibsiteerti as keessa jechuudha. Baay'ee isiin akka kaameraan jiru hin beektu iyyuu ture. Roozaan jechuudha. Viidiyoo kukkuteeti kan isin fidee jiru. Kaameraan maaliidha isin jennaan TikTok hojjetaaraa jetteeniirti. Akkanumaan kophaa koo zanaafataa jechuu jira. Kanaaf jetteeni turteerti Sa'aadaan jechuudha. Haa ta'uu ulfaataadha wantichi. Mi'a akkamitti namni tokko hiriyyaan ta'e tokko namaati barbaaddu tokkotti ni heeruma yoo jette
maaltu akka keessa keetii dhaga'ama. Dhiiras yoo taate hiriyyaan kee tokko nama duraanati ni fuudha jettee yaaddu tokko yoo si jalaa fuudhe yookiin yoo si jalaatti heerume maaltu akkasitti dhaga'amu. Ibidda akkamii akkasitti qabatu mee ilaalitti niin jedhe. Saadaan ta'e inuma qaxxalte har'a Roozaa inuma gubdee dhugaa jiru dubbachuu baay'ee gubdee jechuudha. Akkamitti namni ati hiriyyaa koo taate akkamitti mee Sayiidootti ni heeruma jettaa. Sayiidoon dhiiseera dhiiseen jira haa ta'u malee nama kan biroo yoo fuudhe malee akkasii hiriyyaa tiyya ta'u wajjin nyaannee dhugnu fuudhu hin fedhu. Jechoota Saadaan jette keessaa kan nagarrame isinitti immoo baay'ee kan na dinqisiisa. Eessaan akka Sayiidoon na bareedu beektaa bakki malaaxaa kanaan na bareedu. Jetteeni dhiirri malaaxaan waddadeera jechuudha. Wayini ara dhiirota warri rifeensa qabdarra kastan baqqaa dhugaa na yaachisaa jiran warri firiizii qoru baay'ee na yaachisu jira. Maaliifiyyuu nama meeqa bira kan waddadaaru malaaxaa ta'e gaa'is eessa deemnume bakki rifeensi itti mallaxamu wayii nu geessaame dhiirota achi fidanii akka irraa nu malaaxessan akka qulluu salaataa godhanii gadi lakkisan jechuudha. Dhugaa rabbi baay'ee ulfaataadha gochi kun walumaa galatti wantichi zooroo piraankiidha. Akkuma hubattanii turtanitti piraankiidha dhugaadhaan miti. Wal sobuun hin barbaachisu maaliif achirraallee viidiyoo jaraarraallee argitanii dhufuu dandeessanii wantichi piraankiidha. Garuu osoo dhugaa ta'e hammam akka inni ulfaatu. Roozaan dhuguma miskiina kan jedhamu qofaa miti dhugaa yaa macarrashaa miskiinaati. Anukkuu yoo ati sotti heerumteetti garaan kun hin danda'u beesa aadaa koo ati hiriyyaa kooti hin danda'amu. Akkam taatee meetti heerumtayyu ati yoo na jaallatta ta'e akkuma Sa'iid heerumtayyu hin danda'ama. Anukkuu Sumayyaayyuu kan dhiiseef harka ishee irraa nyaadhee deebi'ee dhiirsa ishiittiin heerumuuf dhiisee jettiin. Yaa wanti jirullee hin jira waa'een habiliillee akkuma kana dura akkuma beektanitti ta'ee. Inni biroo immoo waa'ee fayyaa ishee qofallee osoo hin taane harka ishee irraa nyaadheellee dhiirsa ishiittillee heerumu ka jedhullee keessa ishiillee jira. Dhugumaa dhallee dhuguma jiruudhallee maaliifiyyuu nama tokko wajjin nyaattee kaate wajjin dhugdee kaate dhiirsa nama sanaatti yookiin goddanyaa nama sanaatti heerumuun xinnoo ishee inni ulfaata dhugaa. Akkuma aadaattis ta'ee akkuma kamiitittiyuu baay'ee ni ulfaatedha yaadaanii akka kootti jechaadha. Kanaaf maal ittiin dhuma ishiirra jechuudha. Ati dhuguma isatti heerumte ta'e taanaan dhiirsa keettan heeruma jettee. Dhiirsi ishee Sa'aadaa yaa'u ni beektu akka daa'imman qabdu fuutee yookiin heerumtee akka hiikteertu abbaa daa'ima ishiitiin akka adda baateertu ni beektan. Ati Sa'iidootti ni heerumta taanaan ani dhiirsa kee Abubakaritti heerume daa'imman kee siif guddisa jetteen. Sa'aadaan piraankii ta'uu isaa waan beektuuf walumaa galattiyyuu yaa'u gaariidha rakkoon qabu jettiini. Inni garuu ergaa guddaa qaba jedheen yaada. Wantichi piraankii ta'uun isaa piraankiidha. Haa ta'u malee namoota wantoota akkasii hojjetaniif ergaa guddaa qaba jedhee yaada. Batalee ijoollee Dubaay keessa jiran. Kana yoo jedhu ijoolleen Dubaay keessa jiran hundi isaaniitii waan akkasii raawwatan jechuu osoo hin taane namoota dhiirsa namaatitti heerumaniif yookiin niitii namaa fuudhuuf yaalaniif kun ergaa guddaa qaba. Nama barsiisaayyuu jedheen yaada. Garuu Roozaan wantichi akka piraankii ta'e hubatteeti miti kan kana hunda lafaa oolte. Maalitti waan qalbiin ishii yaaddu akka ishiin dubbattee beekta. Kaameraa filafiitii yoo baatu adaba isaa gootu. Kabajaa isaa gootu. Maaliif daawwattoota ishii yookiin hordoftoota ishee filafiitii dhaabbattee wantoota baay'ee badaa sa'uun gaarii miti. Maaliif rabbii gaditti kan bakka kanaan ishee gahe hordoftoota ishee kana waan ta'eef hordoftoota yookiin daawwattoota ofii mufachiisuun as kaffa'uun barbaachisaadha miti. Waan qalbiin ishii yaaddu natti fakkaata. Ani bara waan isa jibbiif osoo beektee Sa'iidoo kana. Osoo hanga feete akka mooyyee bunaatitti ittillee qaxaqqaxxee afaanillee kahiitu taatuuti. Sa'iidoon dubartii biroo laaluu irraa uf duuba akka hin deebineedha jechuudha. Uf duuba akka hin deebine suusii dubartii akka qabudha jechuudha. Inni biroo immoo misxirri jalaa Roozaa jalaa baheeru jira. Misxirri jalaa bahee maali jechuu dandeessu? Misxirichi kan jalaa bahee lakka kaleessaa nama tokkoon bakka buna dhugduu wal bartee turte. Namichi makiinaa bareeda oofanatti fakkaata.
Inni kafaleessa lakkoofsanarraa fudhate makiinaa inni ofii agarteetiin jirti akka inni itti bareedu. Makiinaa miliyoona meeqa qofa jettiin. Dhugaa viidiyoo qoraarraxeeti kan isin biraan gahe malee viidiyoo guutuudhaan miti. Makiinaa miliyoona meeqa of akka inni itti bareedu osoo agarteettiin. Ishii bareeduma ishii caalii kan isii maarrakeeru yookiin atiraaktii ishii godheeru yookiin isii harkisee jiru waa'ee makiinichaati. Ilmi namaa ganzabaan hin madaalamu. Kanaaf waan makiinaa gatii guddii oofeef waan uffata gatii guddii godhateef namni namummaa ta'uu isaa nama ta'uu isaa qofaan namummaa isaa qofaan kabajamuu fi jaallatamuu qaba. Gaafa makiinaa jettee dhufte makiinaa bareedni sun waan wayii yoo taate adagaa wayii irra kan ga'u yoo taate dhiistee biraa deemte jechuudha. Kanati barbaaddee dhufte maalidha? Isa osoo hin taane makiinaa waan ta'eef jechuudha. Iddoo kanatti Roozaan dogoggora qabdi. Ishiin kaameraan jiraachuu beektee osoo hin taane yaaddetti makiinaa akkamii kan oofutti. Sa'aadaan immoo ishee akkaaxaluuf yookiin guggubuudhaaf suuraa isaa iskiriinii irra godhatti tobodeetu gootee dhungattee ishee guggubaa turte. Kana jechuun hammam Roozaan Sa'idoodhaaf akka iddoo qabdu yookiin jaalala qabdu maloota isheen ittiin arragaaggatteedha. Maalitti Sa'aadaan jechuudha. Afaaniin akkasitti malee keessa isheetii baheen jiru hamma ammaatti keessa ishee jira. Ani dhiiseen jira garuu akkasi fuudhuun barbaadu jetteen adimettiin jechuudha. Kanaaf hamma ammaallee waatu dhibeera yookiin wanta waa dhukkubaniin malee Roozaan keessa isheetiin Sa'idoo akka hin jibbine yookiin jibba Sa'idoo akka hin qabne yookiin jibba Sa'idoo akka hin yaanne. Sa'idoon hamma fedhe malaaxaa barbaadillee yoo ta'eetiin hin jedhee akka ittiin fokkanne akka bareedu jechuudha. Maalitti jechoota isii keessa yoo sirra hordoftanii raattan addunyaa kanarrayyuu namni akka Sa'idoo yookiin dhiirri akka Sa'idoo uumameetu hin jiru. Hin uumamullee moo maalitti waan akkasii viidiyoo ishii keessa kan dhagaye waan akkasii akka lafa kanarra namni jaalatamaan akka Sa'idoo yookiin yaada ishii kan hubatuuf kan akka ishii barbaaddu ta'uuf yookiin immoo kan qalbiin ishii feetu kan akka Sa'idoo akka hin jirreedha kan isheen haasofte. Kana jechuun waatu dhibee yookiin waan hammaatetti Roozaa akka Sa'idoo dhiistu ishii taasise malee Roozaan Sa'idoo jibbitee akka hin dhiisin jibba Sa'idoo akka hin qabne hanga ammaatti keessi ishii akka Sa'idoo barbaadu keessa koo garaan koo lapheen koo sammuun koo waa'ee isaati kan yaadu jettee dhugaa rabbii. Qaamni koo guutuun isa fedha jetti. Haa ta'u malee rakkinni Sumayyaan dalagde akka isheen isa jibbitu ishee taasiseera. Sorry. Ogaa yoo oduudhaaf intinaa jedhu immoo akka itti haasa'ullee hin beeku gaa'is baay'ee muddameen ture. Hanga isin biraan ga'uuf jechuudha. Siistarii xinnoota akka jirayyuu boontuu ka jedhamtu. Mana barnootaa dhaqxee oduu ajaa'ibaa tokko yoo dhageessee galte hanga galtee nutti himtu wayini muddamii jechaa fiigaa mana seenti. Akka siistariin jettee san hammuma isin bira ga'uuf geessuuf muddame. Kanaaf barnootas qabaa wantichi kana yoo jennu namni hiriyaa tokko qabu hiriyaan ta'e tokko abbaa manaa keessi jalaa kan fudhattu yoo ta'e yookiin immootiyyuu haadha manaa kee kan sirratti fuudhu yoo ta'e kana yoo waan badaa haasa'utti hin jiru walumaa galatti jechuudha. Ani wantoota badaa hin haasa'ullee maaliif narraalleen tolu nalleen madaalu waan hin taane wantoota badaa akka namoota tokko haasa'uun fedhu. Gochi akkasii yoo karaawwatamu taate tidaarii kee namni tokko yoo kan si jalaa fudhatu goddanyaan koo kan sirraa fudhatu ta'e taate hammam akka ulfaatu garaan koo nan danda'u na bulluqa jettee dhugaa rabbii Sa'aadaan jechuudha. Amma yoo maka inni ati niitii isaa taatu taate yookiin inni dhiirsa kee ta'u taate ani garaan koo nan danda'u dhiisinsa dhiiseera hin barbaadutti heerumu geeruu na bulluqa yoo dhuma isaarra aartee maal akka itti beekta? Hiriyaa ammaa namni amanan hin jiru. Sa'aadaati akkamitti gochuu dandeesse? Gocha kan akkamiin raawwachuu dandeesse? Garuu hojii keetii Sa'aadaatti baay'ee dinqisiifatte garrameenii jedhe. Maaliif Sa'aadaallee nama akkasiitillee miti. Har'as ta'ee borus ta'ee Sa'aadaan gocha akkasiin gootu. Waliigalatti wantichi piraankii. Yoo ati dhugaadhaan ka gootee argamtu taate dhiirsa kee abbaa ijoollee keetiin tittimeerume ijoolleetiin siif guddisa jette Roozaan Sa'aadaan jechuudha. Kuni walumaa galatti yaa
Piraankiidha malee Sa'aadaan nama gocha akkanaa godhu miti. Isaan Sa'aadaa fi Roozaan jechuudha. Jiruu addunyaa kanaatii fi boruu akiraatiif illee wal qabataniidha. Hiriyoota baay'ee wal jaallatanidha. Baay'ee bu'aa bayii hedduu keessa wajjin darbanidha. Bakka firri isaanii irraa dheessetti, bakka gooddanyaan isaanii kan biraa irraa dheesse jarri lamaan immoo yoomiyyuu wajjin jiran. Yeroo kana dura gocha Roozaa irra ga'e ni beektu. Yeroo sanatti yeroo Roozaa achi buuteen ishee dhabame Sa'aadaan hammam akka cinqamaa turte, hammam akka booyaa turte hundumti keenya iyyuu ni beekna, isinis ni beektu. Kanaafi wantichi piraankiidha garuu barumsa guddaa of keessaa qaba. Ergaa guddaa dabarsaa. Namoota gocha akkasii gocha suukaneessa akkana hiriyyaa ofiirratti shira badaa akkanaa dalaganiif osoo wajjin nyaatan wajjin dhugan gochoota akkanaa dalaganiif ergaa guddaa yookiin deebii yookiin malsii ta'aaf jedheetan yaada. Kanaaf Sa'aadaa fi Roozaa keenya isin jaallannaa nageenya keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu isiniin jenna. Kanaaf hordoftoota koo turtiin har'aa kana fakkaataa. Baay'eedha kan isin jaalladhu, baay'eedha kan isin kabaju, kan na bira dhaabbattanii digaafin isin naaf gootan, laayik gochuun, sabiskiraayib gochuun, sheer gochuun moggaa koo waan dhaabbattaniif, bukkee koo waan dhaabbattaniif baay'ee isin galateeffadha. Dhugaa jaalala isiniif qabu hammana jedhee ibsuu hin danda'u. Bakka jirtanitti nageenyi keessan isinaaf haa baay'atu jecha. Baabaa yeroo itti aanu viidiyoo birootiin amma wal agarru.